Walgahii kana godhattanii, bakka akkasii wal ga'uudhanii, alaabaa kana qabattanii jedhamuudhaan ari'atamuun dhumateera jechuudha akka walta'iinsa keenya kanatti. Kana Oromiyaa keessattii fi Itoophiyaa keessatti bakka kamittuu socho'uu Adda Bilisummaa Oromoo fi miseensota Adda Bilisummaa Oromoo mirga qabanii jechuudha akka walta'iinsa keenyatti. Hanga Oromoon biyya sana keessatti hin tokkoominitti, tokko hin tahinitti immoo faayidaan saba Oromoo biyya sana keessatti eegamuu hin danda'amu. Hangamuu yoo hawwine. Kun nu galee hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef, kanarratti qalbii gaariidhaan har'a walii gallee jirra. Hundi keenya immoo sanarratti gammannee jirra. Gaaddisa Dhugaa fi Sagalee Bilisummaa Oromoo waliin gaaffii deebii kana taasisuudhaaf argamuu keessaniif guyyaa seena qabeessa kanatti hedduu galatoomaan isiniin jedha. Mee har'a mariin araaraa jila Adda Bilisummaa Oromootii fi jila mootummaa Itoophiyaa gidduutti taasifamee jira. Kanarraa maal nuun jettan? Haasaan jila mootummaa Itoophiyaatii fi jila Adda Bilisummaa Oromoo nama ta'e kun marraa lammaffaadha. Ka duraanii Dooktar Abiy wajjin gaafa Asmaraa dhufe sana ta'e, qabxiilee hedduu walitti kakaafne gaafasis. Inni kun isaanis of keessatti bilcheessanii, nutis of keessatti bilcheessinee, amma marraa lammaffaa wal argine. Har'a jilla isaanii keessaa obbo Lammaa Magarsaa yookaan Dooktar Lammaa Magarsaa, Dooktar Warqinee Gabayyoo karaa isaanii, karaa keenya anaa Daawud Ibsaa, Jaaltoleeraa Adabaa, Jaal Ibsaa Nagawoo, Jaalatoomsaa Kumsaa, akkasumas immoo Jaalle Gammachuu Ayyaanaa kun argamneerra. Isa kana bal'inaan fuunee waan haasa'amuu qabu qabxii hedduu haasofneerra. Qabxii kana keessaatii irra guddaan, tokkoffaa, lolaatu labsamee waggaa 27 lolli deemaa bahee, lolli kun amma as dhiyoottuu deemaa ture. Lolli kun guyyaa har'arraa jalqabee akka dhaabbatu formally yookaan bifa sirna qabu tokkoon Adda Bilisummaa Oromoo gidduu fi mootummaa Itoophiyaa gidduu lolli dhumatee dhaabbateera jechuudha. Kana keessatti Adda Bilisummaa Oromoos biyya seenee nagaadhaan otoo gufuun tokko hin jiraatiin sochii poolitikaa itti amanee uummata Oromoo keessatti socho'ee hojjetuudhaaf firii ta'uusaa fi kanarrattis danqaan tokkollee karaa mootummaa akka hin jiraanne kanas haasofnee walii fudhannee irratti walii galleerra. Ka sadaffaa, koree tokko dhaabne, koree ni dhaabna dhiyootti, kana waadaa walii seennee irratti walii galleerra. Koreen kun dhimmoota fardii ta'anii yeroo fudhannee irratti waliin hojjennu, qabxiilee hedduu kammooyyuu qormaataa fi akkasumas waliin irratti qo'achuu barbaachisu, waan technical ta'anii kana hunda bal'inaan qabxii hedduu irratti waliin hojjetuuf koreen kun akka dhaabbatu wal ta'aniirra. Kanarra dhaabbatamee jilli Adda Bilisummaa Oromoo ka waajjira Adda Bilisummaa Oromoo banuu as dhiyootti gara biyyaatti ni ergina. Nutis karaa isaaniis akkasuma karaa keenyas waraanni jiru akka ammarraa kaasee walitti dhukaasuu, loluun dhaabbatuu akka qabu ajaji ni darba, karaa keenya ni darba, karaa isaanis ni darba jenneeti kanarratti wal taane. Kanarra dhaabbatee egaa miseensonni keenya qaama mootummaa kamiinuu adamsamuu, hojii siyaasaa nagaadhaan naamusaan hojjetu irraatii ugguramuun akka hin jiraanne kana miseensota keenyaa fi uummata keenya beeksisna. Maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin walgahii kana godhattanii, bakka akkasii wal ga'uudhanii, alaabaa kana qabattanii jedhamuudhaan ari'atamuun dhumateera jechuudha akka walta'iinsa keenya kanatti. Kana Oromiyaa keessattii fi Itoophiyaa keessatti bakka kamittuu socho'uu Adda Bilisummaa Oromoo fi miseensota Adda Bilisummaa Oromoo mirga qaban jechuudha akka walta'iinsa keenyatti kana fudhanneerra. Kabraa qulqullummaadhaan garaa walii bannee ka haasofne dhimma Oromoo keessaati jechuudha. Inni kun akka mootummaa Itoophiyaatii fi akka waan itti hin taane akka Oromootti kophaatti addatti ka haasofnedha. Inni sunis tokko Oromiyaa keessattii fi dhaaboti Oromoo kamuu, paartiin Oromoo kamuu bifa kamiinuu isa kaan irratti duuluu, akkasumas immoo ka kanaan dura mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti sirni kun waan inni uume irraa sanarraa maddee immoo rakkinoonni qabsoo keessatti nama wal dura dhaaban kun hundi isaaniitu akkaataatti xumuramanii safuun poolitikaa tokko mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti jiraatu, sirna ittiin kuni dhaabotii hunda keessatti, Adda Bilisummaa Oromoos ta'e, OPDOs ta'e, dhaabotii kaanis ta'anii, kana bakka hayyooti yookaan jaaroliin beektonni jiranitti safuun tokko ka nu ugguruu fi rakkinoota kanaan duraa immoo fixannee mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo ititee akkaataatti nagaan jiraatee waliin waltumsamuu, waan dhimma Oromoo keessa irrattii fi Oromiyaa irratti, waan sabaa irratti, waan jaarmiyaan poolitikaa kamuu irratti wal dhabuu hin qabne, dantaa Oromoo irratti isa kana waliin hojjechuuf irratti wal taane irraa isa kana gaafa galamu bal'inaan yeroo fudhatame irratti kaamaayiitiin safuun poolitikaa yookaan political code of conduct yookaan ethics kuni jiraatu akka qabu, kana waan sana seera mootummaan baasuu irratti dabalatee jechuudha. Isa kana wal gidduutti fixanneerra jechuudha. Jaarmiyaan kamuu poolitikaatti amanuu gaggeessuu mirga qabaa. Kun mirga isaati. Haa ta'uuti immoo waan wal gidduu wal wal dura nama dhaabaa ture kuni gufuunsaa karaarraa ka'uu qaba. Safuudhaanii fi seera beekamaa Oromoon beeku tokko keessatti socho'uu kana bal'inaan irratti haasofne irraa jechuudha. Kana irratti walii galle irraa walta'iinsa tokko irra geenye irra jechuudha. Inni kaan egaa akkuma sila si hime dhimmoota komiteen xumuruu qabdutu jira. Inni kun gaafa biyya gallu komiteen kuni yookaan koreen kuni waloodhaan dhaabbattee dhimmoota adda addaa ka waliin xumuramuu qabnu kammoo akka yaada waliigalaa irratti wal taane kanadha. Kaan ka nageenya Oromiyaa keessaati jechuudha ka kaafne. Nageenya Oromiyaa keessaa kuni hunda keenyaaf yaachisaa akka ta'ee fi walitti bu'insi hedduun karaa adda addaatti Oromiyaa irratti qiyaafatee akka jiru kana kakaafne irra isa kanas waliin furmaatatti godhuu. Oromoon ollaasaa wajjin akkaataatti jiraatu ni beeka, safuu qaba. Ollaaleen keenyas kana hubatanii yoo waa walitti garaagarummaa yookaan waan wal nama wal wal gaafatan yoo jiraate bifa naamusa qabuu fi sirna qabu tokkoon akkaataatti gaafatanii fi nutis gaafannu tokko kana uummata keenya barsiisuu, warra ollaa keenya illee barsiisuu ka jedhudha. Uummati Oromoo uummata kamirrattuu qiyaafatee hin jiru. Akka Adda Bilisummaa Oromoo beekutti uummata kamiifuu kabajaa guddaa qabna. Kana umrii qabsoo keenyaa waggaa 40 50 keessatti uummatoota hedduutiif agarsiisne irra waliinis qabsoo goone irra. Haa ta'uuti as dhiyoo kana ollaalee Oromoo fi Oromoo gidduu walitti bubu'insi babaay'atuun inni kuni ka Oromoonis hin barbaanne, ka Adda Bilisummaa Oromoos hin barbaanne, Oromoonii fi jaarmeeleen poolitikaa hundiyyuu kan hin barbaannedha. Isa kana uummata kaaniifis hubachiisuudhaan Oromoo irraati akkatti loloonni hanqifaman tuttuqne irraa kana keessatti Oromoonii fi jaarmeeleen Oromoo dirqama isaanii ka ka irraa eegamu ni baatu. Kanas waliin irratti akka hojjennu haasofne irraa isa kana egaa walumaa gala yoo idileedhaan goolobne waan waan irratti kakaafne haasofne kun jechuudha. Yaada nuuf laattaniif maqaa dhaggeeffattoota Sagalee Bilisummaa Oromootiin akkasumas daawwattoota Televezyiyoona Gaaddisa Dhugaatiin hedduu galatoomaan isin jedha, fayyaa ta'a. Galatoomaa isinis warri Gaaddisa Dhugaa, fayyaa dhugaa galata guddaa qabdanii jechuudha. Fayyaa ta'a, galatoomaa. Duraan dursee afeerraa Televezyiyoona Gaaddisa Dhugaa akkasumas Sagalee Bilisummaa Oromoo simattanii argamuu keessaniif hedduu isin galateeffannaa. Naannawa waajjira Hayyuu Adda Bilisummaa Oromootti argamtu, baga nagaan dhuftanii jedha. Mee hunda dura dhufaatii keessan kanaa fi waan amma ta'e kana maaltu isin dhagahame dursa? Duraan dursa isa jalqabaaf miidiyaa keessan irratti na affeeruu keessaniif galatoomaan isiniin jedha. Akkasumas immoo guyyaa akkasii kanaan nu gahuu isaatiinis baga gammaddan baga gammanneen isiniin jechuu barbaada. Egaa as Asmaraa dhufnee marii hooggantoota Adda Bilisummaa Oromoo waliin, obbo Daawud Ibsaa fi warra isaan waliin jiran waliin kan marii gaggeessuudhaaf kan dhufne. Marii kanas amma gaggeessinee xumurree jirra. Xumurree jirra yommuu jennu waan bu'uuraa irratti walii gallee jirra. Kun egaa kana hunda yoo goonuu, tokkoffaa nus qabsaa'ota Oromoo kana kabajneeti, bakka isaan jiranitti ulfina isaaniif qabnuuf jenneeti biyyaa baanee isaan barbaacha as dhufne. Lammaffaa isaanis kana hubatanii baranii kabaja guddaadhaan nu simatanii qalbii gaarii fi laphee qulqulluuf guutuudhaan waliin mari'anne waan ta'eef irra deebi'ee obbo Daawud Ibsaa fi garee isaanii guddaa galateeffachuun barbaada. Egaa wanti siyaasa Oromoo waan gabaabaatti haasa'amee kan dhumu miti, waan bal'aa waan hedduu of keessaa qaba. Haa ta'uti garuu qabsoon saba kanatti nafne, haa ta'uti immoo garuu sababa garagaraan qabsoon saba Oromoo gufatee, qabsoon saba Oromoo gamaaf gamana ilaaleeti wareegamuun, aarsaa ta'uun, gatii kaffaluun hin hafne, garuu immoo gamaaf gamana faca'uu isaatiin immoo waa baay'eedhaaf nu saaxilee jira hanga har'aatti. Kana seenaa haa goonu. Siyaasni Oromoof Oromoo gidduutti miti, akkuma biyyaattu akka Itoophiyaattu nama balleessuun, summii ta'ee nama nyaachuun dhaabbachuutu irra jiraata. Kun seenaa ta'ee hafuutu irra jiraata. Kun immoo kan inni seenaa ta'uu danda'u bora otoo hin ta'in har'a yeroo nuyi jirrutti, yeroo nuyi hojjechuu dandeenyutti jennee, ammamuu garaagarummaa haa qabaannu, hamma saba Oromoodhaaf hojjennetti waan baay'ee waliin hojjechuu akka dandeenyu waan amannuuf dhimma kanarratti qalbiidhaan yeroo fudhannee waliin mari'annee waan gurguddaa irratti walii gallee jirra. Wantoota nu hafan immoo deemsa keessatti, hojii waliin hojjennu keessatti ilaallee roga rogaan karaa qabsiisaa akka deemnu abdii waan qabnuuf sanarratti walii gallee jirra. Kanaaf waliigaltee keenya keessaa inni guddaan Addi Bilisummaa Oromoo biyya galee nagaan hojjechuu akka inni danda'u irratti waliigallee jirra. Kun dhaabbilee jaarmiyaalee siyaasaa biyya sana keessatti socho'uudhaaf fedhii qabanii fi biyya alaa turaniif affeerraan akkuma taasifame sanaan alatti miti. Haa ta'uti nuuf immoo akka biyyaatti yaaduun, akka biyyaatti hojjechuun akkuma jirutti ta'ee, irra deebinee deddeebinee waa'ee siyaasa Oromoo ilaaluun gadi qabnee dhaabbannee waa'ee dhimma dhuunfaa keenyaa otoo hin ta'in, waa'ee dhimma dhuunfaa keenyaan olitti waa'ee siyaasa Oromoo kaleessaa fi har'aa, waa'ee kaleessaa fi har'aa ilaallu immoo waa'ee egeree siyaasa Oromoo ilaaluun baay'ee murteessaadha har'a. Kanaaf walii galteedhaan karaa tarsiimaa ta'een qabsoo saba Oromoo cimsuu, qabsoo saba Oromoo aangessuu, sabni Oromoo biyya sana keessatti karaa isaa maluun, karaa itti fufiinsa qabeen qabuun akka inni gumaachuu danda'uu fi fayyadamuu danda'u taasisuun dirqama lammummaa ilmaan Oromoo hundarra jiru jenneeti kan yaadnu. Wanti hunda keenya wal nuun falmisiisne, qabsaa'onni Oromoo kamiyyuu Oromoodhaaf badaa yaadu, hamaa yaadu jennee yaadu hundi keenya iyyuu. Wanti xixiqqaan wal nu dhabsiisaa ture hoo jiraate karaa nu irra deemu, karaa nu irra fiffilanne galma sana gahuudhaaf yoo ta'e duwwaadha. Waan ta'eef amma wanti baay'ee karaa baay'eedhaan waan kaleessaarra waa baay'ee barannee jirra. Waan kaleessaarra waa baay'ee hubannee jirra. Ilma namaa tahee takkaa dogoggoruun, takkaa balleessuun waama jiru. Lama balleessuun garuu doofummaadha. Wallaalummaadha. Nuti Saba kanaaf qabsaa'uun nutti nafne, garuu immoo dheebuu saba kanaa hin guunne hundi keenya iyyuu. Maaliif? Takkaa dogoggorre waan ta'eef, ammaan booda karaa dogoggoraa kanarra deemuun nurra jiraata jennee iyyaan. Jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo dhugumaan saba Oromoodhaaf qabsoofna yoo taane, warri nuyi walii gallee dhimma qabsoo saba Oromoo irratti walii gallee hanga hojjetanitti Oromoo tokkoomsuu hin dandeenye. Hanga Oromoon biyya sana keessatti hin tokkoominitti, tokko hin tahinitti immoo faayidaan saba Oromoo biyya sana keessatti eegamuu hin danda'amu. Hangamuu yoo hawwine. Kun nu galee hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef, kanarratti qalbii gaariidhaan har'a walii gallee jirra. Hundi keenya immoo sanarratti gammannee jirra. Ammaan booda warra haqa qabu, warra dhugaadhaaf hojjennu waan taaneef, Rabbis nu wajjin waan jiruuf, ammaan booda ija hamtuudhaan wallaalla jennee yaadnu. Kanumaan haa dhaabbatu, haa gahu jennee yaadaa jirra waan ta'eef, barri kun, gadaan kun, gadaan gadaa Oromoo, Oromoon laphee tokkoon, sammuu tokkoon, qalbii tokkoon walii galee saba Oromoodhaaf itti hojjechuu danda'u jenneet ilaalla. Dhuguma guyyaan kunis, yeroon kunis yeroo seena qabeessa qabsoo saba Oromoo keessatti jenneet ilaalla. Kanaaf qalbii gaariidhaan, waan gaariidhaan waliin mari'anne waan ta'eef, hojii keenya gara fuula duraafis bu'uura gaarii keenya irra jennee abdanna. Egaa akkuma isinii har'a waajjira kana keessa teessanii gamatti nu waraanaa turtan, nus gama teenya isin waraanaa turre, dhiheenyatti immoo Finfinnee fi Oromiyaa irratti wal agarreeti wal waraanuu nafee waliin hojjenna jennee abdanna. Kanas akka inni nuu milkaa'u abdii guddaa qabna. Kana kennaa nama kamiin kan finnu miti, qabsoo keenyaaf qabsoo keenyaan walii gallee waliin hojjechuun, wal taanee waliin hojjechuun, saba keenyaaf hojjechuun dirqama nurra jiru waan ta'eef, kan immoo hin goona jennee abdanna. Hanga ammaatti waan godhaa dhufne kanarratti, waan ta'aa ture irratti hundi keenya gammachuu guddaa qabna. Yaada nuuf laattaniif maqaa daawwattoota Gaaddisa Dhugaa akkasumas Sagalee Bilisummaa Oromoo warra caqasaniin hedduu galatoomaa, fayyaa ta'a, horaa bulaan isiniin jedha. Fayyaa ta'a, ulfaadhaa. Gadaan gadaa hunduma keenyaati, jabaadhaa isinillee. Ayyee, fayyaa ta'a, galatoomaa isinillee, fayyaa ta'a, horaa bulaan.